Mataa aaqilaa, mataa aalimaa, mataa bilisa baasaa hundaahuu dhiigaa fi duuba gartee lafee duuba dhuka tahee jiraaf. Mee haa laallu waan inni jedhe. Duuba inni wanni inni irra kaaye aruuda jedhaniin lugaa Arabii keessatti. Lugaan takkaahuu Arabii keessatti jecha Arabii kana waan mazzananii ni jira. Ani mul'achumaaf jira hayni tumaan deeman malee jedhe. Jangal jechuun maali? Yoo ar'aan tana qadaada tokko hudduu qabdee mataa gaggaragalchite irraa bantee jangal jaan gartee biyyee seene jechuudha. Laal. Jangal yoo gootan malee tola dhugaan himanii mul'achumaaf jira hayni tumaan dimanii. Maaliif bilisummaan tun ummata kanaa bahumaaf teessi. Walaakin eenyu baasa? Waa barate. Joolleen tun duuba tuffiin isaan ummata shaabii Oromoo ka kophee malee lafa deemu kana, ka nyaatee garaa hin qabne, ka uffatee qaamarraa hin qabne, ka jangal yoo gootan malee jangal yoo gootan malee tola dhugaan himanii mul'achumaaf jira hayni tumaan dimanii akkana jedhu shayni. Guyyaa tokko haa dheerattu. Shaabiin kun bilisummaa bahee ifiin deemee wal jala deemee Habashaa jalaa bahumaaf ta'a. Kana umriin teenya yoo nutti nu garsiiftees alhamdulillah. Yoo nu garsiisuu baattees akka Rabbi amannutti namni zallamame guyyaa tokko numa nassarama. Ummanni Alawwiyyoota ka Shii'aadha ummata sunnaa dhibbarraa 90 ka gayu Suuriyaa kana bulchu jira arraan tana ibidda sha'abiin kun lafaatti ka'ee akkana idduu jiru laali. Gabrichummaa uffattee if gonfitee rafinii jayna logaa adii huqqatulleen tumanii akkana jedhuuba sheeyni keenya. Gabrummaa kana Daboo gartee birdilibsii godhe duuba kan namni qabbanarraa uffatu. Gabrichummaa uffattee if gonfitee rafinii jayna logaa adii huqqatulleen tumanii. Laal. Warra re'ee fi hoolaa fi gaala eeggatu ka waraana qabu san ka bilisummaa qabu bar namni ka qabee isa hudduu jala waxxooru hin jiru je bilisa. Gabrummaa tana uffattee hin rafini je bar jayna logaa adi'i huqqatulleen timanii je hin tumamu jedhu. Hin gartaniif cinaa warra gabrooma diduu orma jaynoota biraa dhiira kibbaa Yamanii. Duuba gartee uummanni kibbaa Yaman kun Southis gartee biyya Adan jedhan kun. Duuba biitti Aden biyya Ingiliz biyya Ingilizii jette. Foklaandii fi biyya amma Arjantiin irraa fudhate gartee Ingiliz. Jabalu Xaariq jedhanii Maghribii fi Isbeen idduudha. Ammallee biyya Yaman kana biyya gartee Konkoongii fi biyya ammallee gartee adda addaa jaziiraa hedduu tan Ingiliz biyya isaatii je'ee muree lafa kaayee jira heera isaa keessa kaaye. Laakiin ammoo mee dhagaye waan sheeyni keenya jee jazaahullahu khayrani. Hin gartaniif cinaa warra gabrooma diduu orma jaynoota biraa dhiira kibbaa Yamanii. Ummanni kibbaa Yaman kun bakka sadii fuudhanii waan bakka lamaa dhabamsiise jechuu Ingiliziin duuba. Jimaala afaan kaayyateetumatti lafaa kaa duuba. Dhiiga lolaa godhanii reefa irra jaajjatanii baal wajjii jalolaa danfatti guuramanii. Ummanni kuni akka malee gartee lolaniiti dhiiga isaanii gartee lafa guutanii bakka ejjatan dhabanii reeffa isaarra jaajjatanii lolanii isiin jedhuuba. Bilisummaan kanaan malee ittiin ga'anii jedhuuba. Akkas yoo taatan malee dadannataan horanii beekirra gaara dadaa humni mizaanumanii. Laal. Yoo akka ummata Yaman sani bilisummaa barbaadde malee laal. Akka bilisummaa Yaman arkate sanitti yoo arkatte malee gaara dadaa humni mizaanumanii jee afaan keessan kana isiniif akka gaarii addeessine malee galuun ni jabaataa beeki. Ma'aanaan isaa maal jechuutti fedhe sheeyni. Laal wanni inni itti fedhe. Gaara 1000 akka gaara mul'ataa kana yoo fuutee ar'aan tana Tigiree bira keeyse, gaara Dadaa, Dadani beeytanii mi Nagayaa, gaara Nagayaa kana gaara tokko, gaara lama, gaara 1000 fuutee ar'aan tana Mallasaa dura lafa keeyse hadadaa manitti siin hisaabu. Akkana jechuun giraama kana bakka afuritti adda baasanii waan bakka takkaatiin manii jedhaniin duuba afaan Oromootiin. Bakka lamaatiin qinii jedhaniini duuba. Akka gartee biisa biisaa adda muran saniin. Laal mee laal. Akkas yoo taatan malee datennataan horanii beekirra gaara Dadaa humni mizaanumanii. Gaara 1000 hadadaa fuutee ati yoo har'a dhufaa dabraa kana dura Dada gaara 1000n sii qabaa, nagaya sii kennee na bulchii yoo jette, qiimaa godhuu dhaba keessatti manii gartee giraama bakka afuri baasanii bakka takkaa manii san hangas takka mizaanuu dadni ati har'aan tana isaaf kennitu kun. Laalimee dubbii tana laalimee ija bilisummaatiin, aqlii bilisummaatiin abaaftaa abadan. Sana dhiigaan malee hin dhiqamtuu ja'a. Haya, mee akkamin laaltan duuba? Ga'anii gartee wanni biroo hundinuu bishaanii ni xaaharamti. Walaakin ammoo gabrummaan dhiigaan malee abadan hin xaaharamtuu gabrummaarraa. Guntaa ta'uun najisaa dhiiga malee hin dhiqamuu, akka goftaa tahaniif dhiiga namaa limanii. Ati goftaa ta'uuf, mootummaa ta'uuf dhiiga limuula qabdaa, dhiiga limii siin jaa duuba. Ammoo kanarratti fakkeenyi inni fide meeqa akkam fa'a? Hammam Jazaa'ir lolee bilisummaa fudhatee, lolli misaala ta'es bakkayyumaa himanii. Aboo hangamii fi hangamii jee Jazaa'ir, Aljeeriyaan biyyatti jedhamtuun amata hangamii fi hangami loltee jedhuuba. Ammoo lolli tokko oggaa fakkeenya ta'e bakkayyumaa himanii jedhe. Har'a warra gartee reefu isinii dubbannu kana, warra bilisummaa kana fidan hundaahuu har'aan tana mee ilaali. Kaanee dubbanna jechuu duuba. Kheyriidhaan namni isa dubbata duuba. Sharriin isan dubbatu. Bilisa baasaa tokko duuba. Hammam Jazaa'ir lolee bilisummaa fudhatee, lolli misaala ta'us bakkayyumaa himanii, akkana jedhu. 1000 cinaa hammi xilaanni fixee akkasumaan adawwee mukatti kunkumanii. 1000 fi cinaa jee hammi xilaanni fixe. Afaan Oromootti miliyoona jechuun hin jiru. Kum jedhaniin tokkoo fi cinaadha jee. 1,000,000 fi cinaadha jeen hanga adawwiin fixe. Bara akkasumaan adawwii mukatti qunqumanii jedhuba. Faransaan waan jebeeyta laguma gartee bishaan kanaa jira malee duuba bishaanumaan nu idduu jira malee tuni biitii biyya Faransaa jee bara. Laalimee akkasitti taarika duniyaa tanarra lakkisanii ummanni Jazaa'ir obboleeyyan keenya nama amata 150 taa'e biyyarraa kaasan duuba. Duuba dhugaa kana jeega amma sheeyni keenya. Eeysa badee dhabamee dilli bareentu dhalee ummanni kuu mul'ate bakka itti baallamanii. Aboo ar'aan tana ummata Booranaa beeyne bakka inni jiru. Mee ilmaanummaan Bareentuu gareerra Naaroobii, Kannoolubaa, Walloo, Jifaaraa, Xumugaa, Garrii, Gurraa. Duuba ulmaan kun hundinuu eeysa jiranii je bakka addunyaan itti walit dhuftee United Nation keessaa jarri kun eeysa jira. Tunis gaafiin isin gaafate, tunis gaafiin isin gaafate, hangaa bakka inni jira, jira, gaayyatti jira, gaayyatti jira, yaa'i jira, yaa'i jira, wali jira, wali jira, buraanaa fi duuba gartee, hidha dachii keessaa baasu jira, sangaatummaan gartee, jala deemii deebisaa kenniif. Eessa badee dilli baree ummanni kun mul'ate bakka itti baallamanii, akkana jedhuuba. Addunyaan gaa ara Jabuutii ilaale 300,270 ilaa amma yumkin gaa 350 kana seenaniin see arrachi keessaa kursii qaban jechuudha. Yoo guddina ogoloo caalan malee harka 30 kunoo amanii akkana jedhuuba gartee sheeni keenya. Yoo guddina ogoloo caalan malee jarri kun yoo heddummina waatti nafnee maaliif fakkeesse? Duuba ogoloo jechuun bakka gartee eela keessaa bishaan gaalaa fi re'een dhugan. Dachii tana duuba ogoloo godhe bakka bishaan ciisan. Ammoo irraa gartee guutaniiti dabranii irraa balaqanii. Har'a laalime Jabuuti guutanii, Yaman guutanii, Soomaalii guutanii, Suudaan guutanii, dachii Oromoo irraan balaqan duuba uummanni. Har'a maana uumtee keessa jira. Kun garaa baharaa jira. Kun baqatee ala jira. Laalimee waan har'aan shaabiin Oromootti jiru. Yoo guddina ogoloo caalan malee harka guutan 30 kunoo gaafni inni amma jiru amma. Dur warri immoo gooftaa namni fedhan tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii. Amma gaa taariika dur uummanni kun qabutti laal dur warri immoo gooftaadha jee namni fedhan tuqatu namnummaan isaan kana tuqu hin jiru jechuudha. Isaan namticha isaan dhabe ni jeesan jechuudha. Nama isaan arrabsan ni tumama jechuudha. Lamaan kana ture jechuu isaati duuba. Shaabiin kun gartee isaan arrabsinaan tumamte isaan dhoonan ajjeefamte lamaan kanarraa qabda jechuu duuba shaabiin kun. Arrakkameen usanii durfi buluun himanii numa duunaa sodaaf usan ukkaamamanii. Arrakkamiin usanii durfi buluun himan jee taarikuma akkana bullee har'aan tana barlamaana gartee ammaan tana Tigreen dhaabe kana keessatti aboo nutiin kun taarika akkanaa qabna jee hoo sodaa hima laannoo bakka olirra bakka bulanii caala jedhuuba. Laannoo akka jiru sangoomsee jira. Mar'atanii jira duuba. Jibbanti immoo dhugumaa jaalala waan qabanii. Laakiin numa duunaa sodaa fi usanii jee ukkaamamanii. Har'a kunoo gooftaa warri duraan dhibame namni gimbaan kabaje inni dhufnaan simanii. Duuba har'a laali jee warra gabrummaa keessa dur ture. Kan duuba oggaa inni biyya gartee namaa kana dhaqe ijoollee fi dardaraa fi dhalaa fi manguddoo fi gartee sha'abiin hundi karaarra bahanii ililliidhaan siman laali jedhuuba. Akka itti qeebalama ummata kana laali jedhuuba. Duuba ummata kana mee ilma haalaalamuu jee bara. Kan tuffatee ajabe marri namaa nu jajee. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummannummaan dhokatu akka hattuu dhimanii. Kan aalamni garteen jedhuuba. Arra hattuu hanga feete yoo jeefte hanga feete yoo cafayte addunyaan takka hin dubbattu. Bilisa baasaa tokko bakka takka hidhame oggaa jaan addunyaan kun hundi ni rooraati duuba. Kulliin garaan bilisummaa jaalatu hundinuuhuu duuba gartee inni gartee ni rooraa obboleeyyan keenya. Dhumtiin kolaaftu garuu warra gabrooma diduu hin anfariiru garuu humdum shanuu dhumanii. Akkana jedhuuba dhumtiin kolaaftu garuu warra gabrooma diduu. Tanaan siin jaagaa ammaan tana dubbiin bakka qabsootuun islaamaa reefura dhaabbattee gartee loltu san sheeyni keenya kunoo akkana jedha duuba. Dhumtiin kolaaftu garuu warra gabrooma diduu hin anfariiru garuu humdum shanuu dhumanii. Duuba yoo miliyoonni shanilleen du'e gabrummaan kun gartee sin kolaasinii atiin kuni gartee dibicha atiin kuni korma atiin kuni sangaan tahinii yani ajjeechaan tuni sii kana sangaan kan goone namni bilisummaa barbaadu duuti mannirraa gubatamu jiruu isaa dhabuun aalii isaa dhabuun obboleessa isaa dhabuun kuni san sangoomsituu jee bilisa baasaa. Kuni ni jeynoomsiti malee. Duuba bakka sana keessatti tarkaanfii lammeeffaa irratti duuba waan inni jee kaname halaallu. Amrii siyaasaa har'a nuti gartee harkaanu qabdu amata 60 dura sheeyni keenya waan dubbate. Maaliif akkamitti namni waliin jiraata ka diin tokko hin qabne, takkaa'uu ka afaan tokko hin qabne, ka takkaa'uu aadaa tokko hin qabne, akkamiin namni kun waliin jiraata? Yoo kun islaama ta'e, kun kiristaana ta'e, samma jiru duniyaa waa addan fuudhamanii akkana jedhu balaa sheenu. Yoo kun islaama ta'e, kun kiristaana ta'e, hamma jiru duniyaa waa addan fuudhamanii je. Maaliif? Laana nama afaa wajjin qabdu jira, dachii wajjin qabdu, dhaalma waliin qabdu, ammoo jiruu aakhiraadhaa hoo adda fuudhamanii jedhuuba. Laannoo aakhiraa abadan aabidiinatti namni waa gartee kara tokko hin deemu jechuudha. Laalime dubbii sheeyni keenya itti akeeke. Siyaasaa har'aan tana warri ifiifuu adawwiin rabbii, adawwiin bilisa baasaa duuba gartee haasa'u arrabaan. Yoo kun islaama ta'e, kun kiristaana ta'e, samma jiru duniyaa waa addan fuudhamanii akkana jedhee lafa kaa'e. Akka cabsuuf sossobee gargar sidaamni muree fotto isinaa wallabee akkana mo'amanii. Maaliif akkanatti ati kiristaana jee ati muslima jee walirra bobbaasee akkanatti gartee moohee jedhuuba. Takuttanuu qacacaa akka jagartee mee dhaabbicha gaa waa tugaa gartee iddoo tana haqame. Tokko tahuun jiru gargar bahuun badii warra addaan babahe harmajjatteen himanii. Laal ammaan tana laal. Hamzaa kiyya insha Allah mee kiisii harkaan qaba, daqiiqaa 2 qofa naa kenni gadiin si dhiisa. Laa humaatii siifin kenna. Takuttanuu qacacaa takut maal jagatte tokko tahuun jiru gargar bahuun badii warra addaan babahe harmajjatteen himanii. Arra maaltu arra kana nu godhe duuba? Rakkinni sana kunuugaa. Tokko tahuun jiruudha jaarra obboleeyyan keenya ka Soomaalii ilaali. Ameerikaan yeroo fedhe dhaqee achitti nama aaqila gartee nama ija namaa keessa ajjeesa. Kiiniyaan asii xaayiraatti kaaftee lolti. Itiyoophiyaan kaatee dhayxee lolti. Yuunaayitid Neeshiniin kaatee tichi geessitee nama lolti. Yuunaayitid Afrikaan fuuteeti jeeshii ergitee Maqdishoo keessaa ijoollee dhalaa fixxi. Laali mee duuba. Laali gaa obboleessa kiyya. Tokko tahuun jiru gargar bahuun badii warra addaan babahe armajjatteen himanii. Kan dur dhufuus lolumaa dirgimtee tigalaa tan qabaniis dachumaa teenyatti maagamanii. Aboo warri dur jirtee taarika dabre keessatti akka Portugiis. Namni adda addaa duuba gartee kan dur dhufuus lolumaan dirgimtee tigala je tan qabanis dachumaa teenyatti maagamanii jedhuuba. Tigreen dachi qabdi, Amaari dachi qaba. Maaliif nu bulchutti gamanii jechuu isaati duuba. Takuttanuu qacacaa ta dhuftu taan daranii ifti siqaawa tokko laman cinee namanii. Gabrummaan kutte tuni qacacaa je ta dhuftu tana daranii je. Maaliif ilmiin dhufti jechuudha. Ta Minilikii fi ta Haile Sillaasee akkatti wal dhabdu laale. Ta darguun hoggaa dhufe dachiin abbuma qotatuu qaba jee bara. Laal akkaataatti dhufe laal. Har'aan tana immoo Mallasaan maal jee barka fedhe buqqa'uu dandayaa jee duuba. Aboo Oromoonni buqqaana jetteetuma qawwee lafa keessee mana hidhaadhaa seentee fi duuba. Meeshuma keessan gartee moora galchaa fi moora galaa. Bara Ameerikaan moora galaa jee damoosa baafna. Wayi tokko hafee Ameerikaan damoosa baasa jee akkasitti amammee kaka gaara bilchaate. Mana hidhaa seenee kuni gaamanni kuni mana hin jarjariniiti hidhaa fixadhu bahii jedhan duubachitti silaala dubbii. Kunoo dubbiin gaa amma. Takuttanuu qacacaa tan dhuftu taan daranii iftisi qiila ta'e maniin hin bultu bar yoo rabbiif bulte. Abo rabbi tawfiiqa rabbi nu haa kennu. Rabbi qalbii teenya warra wal jaalatee waliin deeme wal jala deemu rabbi nu haa godhu. Rabbi haqa kana gartee nu haa mul'isu. Qalbii teenya tana gartee quwwaa rabbi nu haa kennu. Xiqqeenya kana keessaa gartee huccuu guddinaa rabbi nu haa uwwisu. Yaada keenya kadda faca'e rabbi tokko nu haa godhu. Rabbiin zikrii isaa nurratti haa laaffisu. Aboonuu fi rabbi idduu hiriiroo rabbi nu haa tolchu. Rabbiin walgaa keenyaa fi ilmi keenya keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u. Rabbiin risqii fi umrii gaarii Rabbi nutti haa kennu. Rabbiin haqa nu haa agarsiisu. Rabbiin yeroo teenya tana yeroo waa barannu walirraa barannu Rabbi nu haa godhu. Rabbi du'aa'ii teenyallee Rabbi nu haa qeebalu. Rabbiin qoma teenyallee islaamummaa Rabbi nu haa baanu nu haa banu. بارك الله فيكم، اللهم آمين، اللهم آمين. ميكي فدادات فوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء. Duuba gaa haasawni haasawa fida. Mee inshaa Allah amrii bilisummaa kana warri bilisummaa kana irratti laffa'an jecha inni jiru hunda wali qopheessinee wali qindeessineeti guyyaa tokko inshaa Allah itti deebinee wal dhageessifna. Walaloon Sheek Bakrii inshaa Allah gartee inni du'e, laakiin ammoo Sheek Bakriin hin duune, duuba ni jira ilaa yawma alqiyaamaa, duuba ni jira. Duuba inni isaa du'aayi nu godha. اللهم اغفر له ورحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله يا رب. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعله من العليين يا رب. اللهم تقبل كل أعماله يا رب، كل الخير الذي قدمه في سبيلك، الذي بذل في سبيلك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والسلام، الحمد لله رب العالمين. Miikii qabadhaatti fufaa. Proogiraamni har'aan tana gartee isin manaa bantan proogiraama bareedaa, ammoo haasawa wal dura dhaabbatuu danda'u qabna. Walii gartee haasawa walii farqa kennu qabna. Maaliif haasawa kana baratu qabna? Duuba yaada tokko fidaa, wal dura lafa kaayaa, irratti haasawaa. Duuba maaliif duuba mirqaanni akkasi dhufaa? Duuba bilisummaan maali? Namni haasawuu danda'u, namni yaaduu danda'u, namni katabuu danda'u, namni duuba gartee baratuu danda'u, namni duuba gartee kuni bilisummaa irraa tokko. Wal dura hin dhaabbatinaa, wal gartee fahama. Namni kun wal dura dhaabbata keefiyyaa jaarmayaatti hattaa fiquma kana. Amma mee ilaalimma, har'aan tana gartee kaboru gartee ammaan tana insha Allah ba'ada boruu booda iidaa na Arafa dhaabbatan. Akkatti masalaan gartee amma masalaa keessa masalaan kun gartee guyyaa iidaa lakkii guyyaa 2 godhaa, guyyaan sabtiidha akkan soomatamne, kun gartee jummatatti iidaa jaaboo, kun jimmata gartee rasuulli guyyaa kana gartee akkatti gartee wal dhabu. Tanaafuu masalaan islaamummaatu fahamii manxuuqa kanarraa mafuumni guddaa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, diini islaamaa kun bal'aa. Rabbiin duuba gartee insha Allah rabbiin diin kana nu haa fahamsiisu. Mee harka fudhadha, miikii isiniifin gadhiisa, fudhadha. Insha Allah sheeni keenya sheek gaarii yoo mana keessa jiraates.